Yaaqoob Bersaabeeti karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boorafate Yaaqoob Bersaabeeti karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boorafate Achitti argee mul'ata garaamee riqichi dhaabatee lafaan gasamee ergamoon achirraa bahanii bu'anii fiixeerra dhaabatee Waaqayyoo gooftaanii Yaaqoob Bersaabeeti karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boorafate Abboota keetii ani Waaqayyoodha akka ati dhuunfattuuf laficha si laadha akka cirrachaatti sanyiin kee baay'ata kallattii hundaanuu sabni kee ni beeta Yaaqoob Bersaabeeti karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boorafate Abboonni fakkeenyaan akka ibsanitti kan Waaqni diriirsee lafaan gasametti ifatti kan mul'ate achirra taa'uudhaan riqaan Yaaqoob dubree Maariyaamidha Yaaqoob Bersaabeeti karaan yoo deemu firaan qabu ture kan isaaf dhimamu yeroo achi gahu aduunis ni dhiite mataasaa fuuldura dhagaa boorafate lafaa fi samiiyyuu walitti araarsite tokkichi ilmi Waaqaa kan irraa dhalate
ergamoonni samii tokkummaan kan faarsan dubree Maariyaamidha riqaa'een guddaan Yaa'aqoob Bersaabeeti Kana'aan yoo deemu firaan qabu ture kan isaa